Fuula Seenaa waadaa eegalatu. Seenaa Wayyee. kaleessa waa waliin jenne beekta mitire ani ga'ee koo ba'eera ga'ee keeti tafee waa'ee waliin haasofsiifnu beekan takkuma dubbata ati laflaafii miti sin beeka hayyuudhaa teessee dubbi ilaalta ormaa jechuu osoo hin taane ofii keeti jecha wanta sana akka dhaabduun barbaadaan ishee galee deemiti yoo nuun kabajaan ta'e geetaan wanta sana dhaabi. Ofii keeti jechu sumaan yaamamti sumatu itti yaamama intala warra ekelee siin jedhan isheedhaan si galee dhiisi baati bakka. Waa'ee haasa'uuf miidhatti hin qabu ishii seenaa. Ishi rakkoo hin qabu. Yaa, thank you, waa waamicha Baay'ee keenya bareeda. kabajee akkaataa kanaan kenneetteef immoo galatoomii jira. Sa'aatii koo sa'aatii walirratti walirratti duunu malee sa'aatii walirratti duullu miti. Yaa sirriidhaan immoo hin barbaachisu. Bar namni maaliif maaliif wal nyaata hagam jiraatu? Sakalee ilaali bareedduu godhatu. Dammi naaf dawalii jira. Seenaa biiftuutu si arrabsite. Milaasii takkatti deebisite taanaan anaasii olitti bu'a. Maaliif na Simmati si arrabsiti? arrabsitu. Wajjin Dhaggeeffadhu. deebi'ee waliin hin Ana haasoftu. guyyaa baay'ee na arrabsite biiftuutti dubbattee beekaa? Siifanneen No, gadda afaan waliin darbatti haasofne dubbatte utaaltee waliin deema guddatte. malee. Fi sagalee kana maxxansuu miti Inni dabarsitee sagalee hin kennitu. ishii dabar ishii dabar orma miti bar nuti isa Ishuma ela ishuma otoo ta'ee sagaleen sun sagalee sana miti waa biraayyuu otoo jiraate dabarsitee gochuu hin qabdu turte. Osoo si maaliif miidhuu isheen dhiistee waan mana barbaadde banattee goote. narraa dubbattu? Indee maal taatanii gorsaa malee ati kalee seenaa waliin nyaattee dhuddee qaama wal agartanii mi akkamitti mana banattee irraa haasoftaa? Nyaattee Akkamitti nyaattee jedhee ilmi kun waliin aga isaan biloo hoggaa goote? lama guutuu hojii taggalee gadi beeku nyaata Isheen dogoggorte nyaata Akkam miti jirtu ati ijoollee? beektuudha. Nagaa Ati jirtu warri hayyuudha miti nagaa isheen waadaa dogoggorte miti Jirta dogoggora ishee Dhaggeeffadhu sana ati erga beektu. Nagaa jirra Biiftuu akkamidha? bultii qaba walitti deemaa jirtu waan ta'eefuu. Baga jiraatte haadhoo koo baga nagaa nufti. Baga nagaan nu eegdanii. Yaa dubbiin illee baay'ee isaa dubbattaniittu. Waan wanti nama buusus miti. Waan baay'ee jecha namaan jechiisus miti. Ani kaleessuma akkuma nan argeenan naqee gadi seenan seenaadha sagalee qabeeffan. Dhugaadha immoo akka isaa walitti bu'anii jiran immoo guyyaa tokko hin beeku san. Maaliif nama wajjin nyaatee wajjin wajjin dhugettan beeka malee nama jecha waliin jedhetti hin beeku. Garuu gaafani ani biiftuun seenaan hin bossotti jedhee gaafan laalee gaafan sagalicha biiftuu irratti dhaga'uun seenaa irratti dhaga'uun sagalee qabeef. Gaafan gadi seenu isaan lola irra jiru. Kanaaf ammas yoo sitti tola ta'e simatti toluudhaaf iyyuu kaasi seenu yoo kaas tiraattes hin beeku ammas hin agarree baay'een keessan immoo jecha waliin hin jedhina. Waan kaleessa wajjin dabarsitan laalaati abbaan barbaade haa rakkatus garuu inni rakkannaan gargaarte ati immoo qabaannaan nama sana gargaarte. Kanaaf erga akkas godhe immoo wanta naa goote tokko waan kaleessa naa goote tokko anatu akkas sii godhe anatu akkas sii godhe miti. Anis immoo borummoo sii ol ta'ee deebiseetoo nama tokko karaa keetiin nama tokko gargaaruu hin danda'a. Amma fakkeenyaaf amma waadaa yoo na gargaare lafa rakkina kooti na baase. Na gargaaree iddoo kana na baase. Garuu ani immoo boruu karaa tokko isatu na guddise waan ta'eef ani immoo karaa tokkoon immoo dhufe isa isa gargaaruu hin danda'a. Waan guyyaan godhu hin beeka waan ta'eef. Kanaaf wanta gaafa jecha waliin jennu jecha keenya laalaati. Yoon sitti baddale yoon kana godhe walitti maatii dura keessaa walitti maatii erga walitti himtanii koota miidiyaa irra wal fidaa yoo ta'u baate yoo keessaa wal dadhabdan. Garuu keessaa hin dadhabne taanaan namni block gochuudhaaf jecha kanaaf fakkeenyaaf biiftuu lafaa ka'ee block hin godha. Yoon block godhe maaf block na goote hin jedhu. Maaliif waan na jibbitee block na goote hin gaafadhu dhagee ta'u. Seenaan immoo ishiin block na goote jettee sagalee sana galakkisuu hin qabdu. Kanaaf sagalee si qabe. Keessaa illee naa bilbilii seenaa naa bilbilii sin jennaani hin daawwalu naan jettee barreeffama tokko tokko naa barreessaa turte. Hin jedhamu wanta akkanaas. Waan asi jaalladhuuf waan asin jaalladhuuf waanan gaafa miidiyaa kana dhufe waan isinitti gammaduufan seenaa sitti dubbadhe. Kanaaf ammas immoo hundumti keessan iyyuu yaada wal qeequu dhiisaati yaada jaalalaa fidaati tokkummaa keessan ibsaayyuu. Anamma ijoollee keenya waliin galle hin jiru. Inni kaan walaa loluyyuu malee walaa cabsuyyuu malee deebi'eet haraarameet wajjin hin taphata. Garuu isaan kan keenya ilkee walitti kuusaniit lafa rakkootti wal eeggataniit ayyalaa wal gatu. Waan akkanaa kana gochuurraa hundi keenya otoo of eegnee jaalalaan otoo jiraannee gaariidha. Kanaaf iyyuu galatoomaa isiniin jedha. Ayyee galata Aduma na keessa jiru fuutee dubbatte guddaa isaa galatoomi siin jedha. Yaa'u ammaa fi Onlaayinii irratti argachuu hin dandeenye biiftuu. Salphaadha. Hundi keessanuu warroonni waamicha kana kabajanii dhuftanii akkaataa kanaatiin dubbii kana salphistan guddaa galatoomaa. Galgalallee mana siifuu haa ta'u yookiin mana dammee mana eenyummaa nama kamiyyuu haa ta'u banamee akkaataa kanatti isaan gidduudhaa hin finnaa. Lamaan isaanii wal biratti finnee rakkoon hin jiru ammallee salphateera warri ibidda kana dhaamsitan guddaa galatoomaa. Kanaan isin beekan Oromoo dhugaa rabbi guddaa galatoomaa wal bira jiraachuun tiiktookii banachuun akkaataa kanaatiin bakka namoonni followersii garaagaraa qabdan ooyeesiif. Irraa buusimee xiqqoo naasofna. Jirti waadaa bakka seenaa manuma isheettuu haadhattuu dhiisaa jibartuu nagaa yaabu yookiin immoo biiftuu dhagee geematti erga. Galatoomeetillee. Waadaa. Ooko. Liivii jirti jechaa jiru bee biiftuun. Cusisiisi koo dammee dhaqiiti. Ani koo bootoo midhaan bilbilee fi bilbila ishee kallattii hin qabu bootoo midhaan daawwallaan garuu hin dalagu saniif. Dura garuu irra hin jirtu amma banuun diddu malee. Dura ammaan hojjetu bilbilli isheenuu baay'eetti yaalaatu. Haala sirreessaati waamaa bakka ishee haala sirreessaati. Laayivii irratti bu'aa jirti. Safuu asumatti waamatti asumatti fidaa malee kunis mana cufamee uummanni achi deemuuf hin jiru. Yaa waadaa qoy mana hin cufiniiti natti iyyuu fara bootumti naaf dawwala. Mana ishee dhandhaan akkamitti haasoftu si jama? Hin boossee ijoo nagarramti yeroo tokko tokko. Abbootiin lamaan hin ashqaabbatin meemee seenaan ashqaabbatin maaloo jira tokko inni mataa si gara beeka. Seenaa maaloo jedhin ashqaabbatin akkasuma turre xiqqoo ishee waan gaarii sababni sarbe. Bakka dhiisaa. Siifan gadaa. Kus. Maalan godhe immoo? Bilbilee fi nufaa taa'onneedha. Nan bilbilaafi. Waada. Akka waltamoo deemu okkee. Ani daruu. Dhaatama biraan mashiin dhuftu. Yee dafaa ishii bakka dafaa ishii bakka booddee hojiin qaba ishee onlaayinii irraa hin ba'anis dafaati yaa. Seenu seenu. Saana seena Dhugaa rabbi an amma amma laal amma ganaa sitti aaruu kooti reefu arge viidiyoo ati buusutti dhugaa. Wanti kanaa lammaffaa Ta'amuu hin qabu. Hayyee ishii. Namni tokko kaase jennaan miidhagaa aarsuudhaan har'a gurrarratti gad na cufteeti dhattee kabiraatis gadhiiste be tokkichaani kaase jennaan xaagootee deebittee dhattee gadhiiste daganaa diggaame. Lakki har'a maaf hin gaddise beektaa ishiitu mana banatee narra haasa'aa oole. Viidiyoo Sababa ishee haasofte sitti sababa ishee sitti haasofte sababa ishee sirraa haasofte dhiiste beesi biiftuu natu daqiiqaa takkatti ishee dhaabsisiise seenaa tana seenaa lubbuu mita si arrabsaa ture seenaa tana gadi cuftee deemtee Koomentii immoo jechuudha. Warri koomentii immoo seenaadhaaf illee homaa gochuu hin dandeessan, biiftuudhaaf illee homaa gochuu hin dandeessan. Anna cabacabinaa mee dhiisaa. Hin araarsina, hin araarsina. Namni walitti bu'uu hooma jirudha. Jammee kanaan dura seenan illee ni beekti balaa kanaa olii ijoollee fidanii walitti isaan buusuu kaananan tasgabbeessee walitti isaan araarse. Keessumaa oduu jecha kanaa olii oliin jettani miila san miidiyaa irra Shamarran baatan. keenya mee tasgabbaa walirratti hin duulinaa mee Naafi dhugaa biiftuu waan fidii ta'eef kottu narraa eeggamu. azala jirta. Dhaqaa kaasafuu fidaa kottaa. Kinoo naafi azala Naqee jirti. naqee jira qoy. Naafi yookiin maaliif boossi miidiyaa irratti bu'aa jirti doo? Fidii kottu Bakka biiftuu dhiisaa qaba. Nam tokko dhiisaa mee barbareetti goggodiina dafaati fidaa asumatti dhaabna. Wacan barbaadu ishee ijoolleen suuta suuta haasaa namni lama bichee nutti haasaa ishee waggaa biiftuun dhuftee ammiyuutiin qabadha waca cacacaca akkan jennu Hojjetaa lamaan. seenaa zim jedhu miti qabadhu ni ganaa keessa Nama nurra nagaa asirratti. Ati nuuf dabaabban. Ani buheetan deema ishii gastiidha na darbannaan immoo ani hin dhaga'u gastii jala taa'ee buheetan deema ani walii galuu dinna nallee waamina No, no. Seenaati waadaa nu gad hin dubbatin wayitiin gaafatin akka nama hin dhageen hayyuu ta'e okay? Seenu seenu hin dubbadhu ani ishii. Baay'een na asoosiisina baay'ee haasofnaan na deema waan kana. Siinii jechuudha. Seeni si beeksisu. Garuu Kana walirratti wanni hojjetaniyyuu itti dhugaa waaqatiin jechuudha. Zim bakka amma immoo darbe han dhangala'e hin haramu. Ishee hafuun duraatiin caala. Ganama ni ganaadha gifti ko. Meeshaan kan na godhaa. Si fuudhe. Si si fuutaa ati. Innaa girgirii taanaan immoo waadaa gadi qabadhu mana kee cufadhu ishee. Yaa waama ka dafa dafa. Wayi cuftee jirti, mana cuftee jirti yoo dhuftee garuu naan laalame. Dammeetti dawwali. Mana cuftee jirti. Dhaggeeffataa jira obsa godhu ammatti waan hamaa hamaan akka hin dubbatamu. Bakka Gassee waan dabartan biraa irratti. haasaa haga sanatti waan biraa haasaa waan biraa Siifan odeessaa. gadaa tana bakka jirtutti ajjeesaa anas niin jedhe anatu anatu waasii itti fudhata. Funyaa ishee kanarraa kuta. Maal kutu tokko Bakka naa kutu namni bakka yoo jirtu. dogongore warra koomentii adabadhaa mee callisaa bakka. Mee ilaala waanuma irra gahu. Misii Amma ilaala jarri kun lamaanuu araarame isin maaluma taatu eessa lixxu qoyi Ati warra dhiifama kana jedhiin taatu dursitee koomentii. seenaa ati dhiifama jedhiin dursitee. Wayyoo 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 akkatti lola jaalatan ajandaa dheeraa jaalatamu dhiisaa jetti seenaan dirqamatti warri kun. Maal? Fataa dhaasaa biraa haasoof nama biiftuun dhuftutti Oromoo taaptaa godhaa fi mana mucaa kana Amma funyaa sitti funyaa gadi bu'aa meeshaan. Siifuu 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 siifan nagaa keetii ati jirtaa dhirsi kee naguma. Yeroo koo nagaa miti waan rakkoo tokkotti na qunname amma immoo doonaa buutanii jala turtanii natti. Maal taate? Zalazalina zalzaalota jechuudha. Inta zalazalina sir'aata keessan kabaja of kabaja kabajaaf teessoo abbaa jalatti qaba. Tokkoon kee qoosaa waan hin taane dubbadhaa bakka kanatti. Damee maaloo jala Kabajaan beeknu rabbi. Nurraa dhaaba waan akkana. Ajandaa akkana nurraa dhaaba. Tokkummaa fi jaalalatti deema. Waa'ee min xiqqisi. Yee miirree miirruu miirree. Mindi dhabu isin deema jibba facaasaa jibba facaasaa jira. Isatu kana fide dhuguma jette kunoo isattuu Waadaa waada kana booda jechuudha. Natu mataadhaan dhaaba na agarta. Qoosaa takka haa qoosu gastii kanarra. Ta'u waada yene ቆንጆ አለ ለጌታ ማንም Jiraatu damee dhugaa shamarran akka tufash qaabbattu duuba ishee hamateen fuuldurumatti itti milgaa rabbi fuuldurumatti. Ati boru bilook taata ati boru bilook taata siifan of eegi waa waadaan dubbisin. Sifasim jedhi taa'e. Cuqqaala. Innaanti dafaa qamaaloo ani booda natti hin tolu dhugaa rabbii. Namti tokko namti dhaqee dubbisee haasofsiisee keessaan. Ani amma bilbila asirraan qabaa malee nan haasofsiisan ture dhaqee. Waadaan akka haasofsiisaa jira mina barreessaa jira tarkaanfii godhe. Tap tap godhame faamilii koppiliin godhame. Dhiisaa bakka yoo isheen hin barbaanne dhiisaa ni Warri bakka. foloo mana kanarraa waadaa qaalii irraa hin qabne immoo foloo godhaa waadaa qaalii. Nama wayiin du'ee si bukkaa ciisaa jiru maal takkana si godhe yookaan isaati 24 laan irra teessee gima qaxaqaxa muti qabaddoo ta'an kabaju. Lubbu dhugaan Dhugaa jibba walitti kana ceena godhi seena. sara waldaanii rabbi natti hin tolu wajjin qaba. Nagasa kottu mee. Nagasa kottu mee. Ee nagee maal siin jette? Silkiin ishee hundi hin hojjetu waadaa laayif irraa baatettis hin hojjetu hundiyyuu. Guutummiin hundiyyuu hin hojjetu. Bakka qoy ayinoottan dawwalee dhufa dhiisa. Qoy. Hayyee ka Oromoo ko. Tokkummaa tokkummaa. Ani addunyaa kanarratti sinii gale isa kaan jettu miti amma. Jilbi kee iyyuu wal laba ko. Yeroo deemtu obboleessi garaa tokko dhaqate iyyuu wal laba. Kanaaf warroonni nama walitti buusuuf kana gidduu as gidduu achi gidduu deddeemtan dhiisaa bakka nagaa buusaa araaramaa. Waadaa waan sin jettu dhaggeeffadhu boca keetiisiti. Maal naan Waadaan jettu? kun dura silaa hin jiru reefu dhalate moo eessaa ba'ee jette. Dhugaa Kaleessuma dhufee waan si barreessite. Waadaan kaleessuma dhalatee guddate. Nan agarree Waan jettu tullaa waadaan kun dura hin jiru moo reefu dhalate. reefuma dhalate. Yaa dhugaa itti kalee galgala dhalate buchuu. Ee dhugaa. Ajandaa Dhalatee bareedaa guddate. nuuf fiddeeti. Haati sagantaa bareedaa kana dhalattee lafa geesse. Hanneen Uummanni bilbileera. jaalatu. Hanneen hin dhufti. Himamii Hanniitiin Oromoo. galchi, okay? Hanni galchi. Warri mudhii Okay. fira qabdan. Abboo dafaa madaamiin na waamti. Oduu dhaggeeffachuudha uummanni maal taata dhiisa. Deem lubbuu deem lubbuudha shaaworii galii itti xixiqqadhu kottuun turama waan ta'eef dubbichi. Ansi jala darbee nan tuur kirdii godhee si erga qoy mee foolus godhee si erga. Deem ishee foonii godhuuti. Maal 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 boqoo kee Ororii kordii Boqoo kee nama godhu tokko tokko nyaata sootaa inni ibini. Ororii kordii naa taa'u. Dhugaa rabbi amma amma dubbiin kun dhumatutti waa takkitti hojjetiin booda hojjetta. Maa sa'aatii jaan taane taa'e guddaa dhiitee asuma jala koomentii barreessattaan hin kutin. Taa'e zumma gowwaadha maal madaami yoo si waamte dawwaatiin jedha. Nus sii kaffala Oromoo demoo kurdiidha illee deemin jedha. Walitti sii fuuna. Budaa nu godhe uummanni. Budaa nyaate ijoollee keenya budaa nyaate budaa nyaate. Follow na godhaa Oromoo jabaadhaan. Faarsaatti guddisanii. Innaantee follow na godhaa 200,000 450,000 galuu waan deemara 350,000. Let's go. Daafaa hundi keessa follow na godhaa kuma dhibba Asi sadii godhee shantama. sirraa kaafachaa jira. Irraa kaafadha. Oromoo dafaa dafaa na godhaa malee ani sinan jaaladha. Dafaa. Jaalatte. Yalla let's go hundi keessa follow na taasisa. Maashaallah tabaarakallah sinan jaaladha barakkoon. Biiftuun dhumne mana anaaf hin jirtu mazala. Qoy warra jirti daandiirra ni dhufti. Abshir ishee haadha ofoon boossu hin boossu. Innaa ante asitti ofii fuunaa meeqatu dhume mee amma ijoolleen keenya mee amma dhuman laalla lolan na bira jira. Mee deema televizyiina keessa isa faana laalaa ishiin. Manni eegnu sa'aatuma kanatti ol biraa qabamnu kolfaa. Mana salaaleeti sagalee ta'a. Salaalee maaliiti dhugaa rabbi biyya ani jiru kanatti kiristoos nama manni hedduutu jijjige.